gooftaa Yesuusin warri laphee keessan bantanii ergaa kana fudhataa jirtan Waaqayyo bara kana keessa boqonnaa sii laata. Ameen, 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 ameen. Bara namni baratee boqochuu dadhabe, nagadee boqochuu dadhabe, nyaatee dhugee boqochuu dadhabe Waaqayyo fuula boqonnaa sirra kaa'a. Bara namni jaarratee gaa'ila ijaaree boqochuu dadhabe, buddeen nyaatee dhugee boqochuu dadhabe Waaqayyo fuula boqonnaa sirra kaa'a. Ameen jedhee sirra kaa'a, sirra kaa'a, sirra kaa'a. Waaqayyo warra amanee fudhateef yeroo kanaa kaasee hafuurri boqonnaa dhufu, hafuurri boqonnaa dhufu, hafuurri boqonnaa dhufu. Hin beeku Waaqayyo nama boqochiisu qaba, nama haara galfachiisu qaba. Sansalata si duukaa deemu sirraa kutee wanta si danqee jireenya kee irra taa'e sirraa kaasee boqonnaa haaratti miila kee dabarsa, boqonnaa haaratti si ceesisa. Ameen, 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 ameen. Warri isa filattanii gara isaa dhuftan warri Yesuus naa wayya, gooftaa naa wayya, dubbii isaa naa wayya, hafuura isaa naa wayya jettan ergaan isinii qaba. Warri gara isaa dhuftan Waaqayyo si boqochiisa. Kinoo waadaa si galeera si boqochiisa. Gara koo dhufta si boqochiisa jedheera. Guyyaa kana asii jireenyaan boqoddoo, hojiidhaan boqoddoo, waan hin arganne argattee boqotta jedha Waaqayyo. Hoorraa baataalaa makraadiyaa ergaa kana na guuta waan hin arganne sana argattee boqotta jedha Waaqayyo. Hafuura koo sii laadha, ayyaana koo sii laadha, ogummaan sii laadha, karaara koo sirratti dhangalaasa. Ameen, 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 ameen. Manni kee hin boqota, jireenyi kee hin boqota, yoo faarsituu hin boqotta, yoo kadhattuu hin boqotta, yoo baatuu hin boqotta, yoo galtuu hin boqotta. Hafuuruma si dhibbisume Waaqayyo si biraa hinna. Ameen, ameen, si biraa hinna. Nama dhibbatu arga, gola isaa keessa nama dhibbatu, nama yaadda'u nama dhibbatu, nama cinqatii keessa jiru arga. Waaqayyo akkana naan jedha itti sii darbeera. Fudhadhu gargaaraatti itti sii darbeera. Baay'inatti fidi jedha Yesuus, sirraan buusa jedha Yesuus. Waanjoo kana sirraa kaasa, lola jirra jiru sirraa kaasa, dadhabbii sirra jiru sirraa kaasa. Seenaan kee kana boodaa hin jijjiirama, maqaan kee hin jijjiirama, iddoon kee hin jijjiirama, haalli kee hunduu hin jijjiirama. Oh, haleluuya. Waaqayyo warra na duukaa kadhataa jiru kana boqonnaa haara. Ila namichi gaafa iji isaa baname sana si duukaa bu'e gammada. Gaafa nama fayyiftu namni hin boqota, gaafa balballi namaa banamu namni hin boqota, gaafa namni hojjetee milkaa'u namni hin gammada. Maqaa gooftaa Yesuusin dhaloonni yaa Waaqayyo guyyaa kadhannaa kana iddoo kana jiran maqaa gooftaa Yesuusin jireenya naa boqotan, hojiidha naa boqotan, hafuura naa boqotan, tajaajila naa boqotan, ayyaana naa boqotan. Kana meeri jedhe maaramee jettaa boqoduu dhiiga, boqoduu dhiiga olicha Kiristoositti boqoddu'e, dubbii isaatti boqoddu'e, hafuura isaatti boqoddu'e, yeroo kadhatamu boqoddu'e. Hafuura boqonnaa si dhoowwu waan ni dha'eera, jireenya keerraa dha'eera, guddina keerraa dha'eera, eebba keerraa dha'eera, milkaa'ina keerraa dha'eera, kakuu keerraa dha'eera, abdii keerraa dha'eera. Ni galateeffadha Waaqayyoodha. Haleluuya. Waaqayyo hafuura boqonnaa fideera. Kana booda barri kun kana booda bara boqonnaa tinuuf. Gooftaa galateeffadhaa.